Ijaarrate. Akkasii. Akkas. Masjiidni mana jannataa keessa ifi ijaarrachuudha malee waan ka namaatii, ka abaluutii, ka ganda abaluutii jedhan qabu. Amma masjiida kana biyya cufaatti hirmaatee ijaaree atti salaatu hoo biyya cufaa sagada. Amantuu karaa yaatu cufaatti sagada. Waan san ta'eef jecha kana gaa insha Allahu ta'ala itti haa jabaannu, haa qabsooynu, waan gaafa duraa inni kaayee kute san bakkaan akka geenyu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Akkasuma waan mana fiitiin goonu kanaaf san daran godhuudha qaba. Inshallah. Maali gaa kana namni ijaare ka jannataati. Hafii namni ijaare ka jannataati. Kana ijaaruun ka jannataa ijaare. Immoo afaan nama boodaa dhaalaa, afaan nama diigee fudhataa, afaan kanaa godhaan kunuu suni waa mana keetiin goone kanaa godhu. Waliif gallaa? Inshallah. Qeeballee miti? Harka lamaanii qeeballaa miti? Inshallah. Haa jettan? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Waliifis nu haa galu. Amiin. Alaa nu haa galu. Amiin. Har tokko nu haa oolu. Amiin. Akkuma duraanuu tokkummaan, humna takkaan, yaada tokkoon, marii takkaan jaaraa kaanis as geenyetti, madarasaa irraa qabi, masjiida irraa qabi, miyyeen hiyyeessaa irraa qabi, kanarraa qabi, kanaaf warra irraa hirmaatu Rabbi nu haa godhu. Amiin. Warra ittiin jajjabaatu Rabbi nu haa godhu. Amiin. Gufuu gufaataas Rabbi nurra haa qabu. Amiin. Heewaasaas Rabbi nurra haa qabu. Amiin. Dhabaas Rabbi haa qabu. Amiin. Warra walii galee waan sana ajaa'iba godhu Rabbi nu haa godhu. Amiin. Asii olitti warra waan kana geggeessu Rabbi nu haa godhu. Amiin. Warra muuma eegalee ammuma fixu Rabbi nu haa godhu. Amiin. Dhihoo tanaan karaa dakkalee arkee baatuma jaha fixan jen masjiida akka ajaa'ibaa. Ajaa'iba natti taate, aboo kami jennaan, baatuma jaha fixanii jen masjiida. Warra akkasii Rabbi nu haa godhu. Amiin. Amtuu Rabbi nurra haa qabu. Amiin. Gufaana Rabbi haa qabu. Amiin. Wal deeggarsu Rabbi nu haa godhu. Amiin. Wal jalaa Rabbi nu haa godhu. Amiin. Warra qaceello hirmaatu nu haa godhu. Amiin. Qalbiinis, qaamaanis, Amiin. qabeenyaanis, Amiin. akka ormi juusan egaa amma lukkuurra hanqa lubbuutti warratti qabsaa'u Rabbi nu haa godhu. Amiin. Qabeenya mana jannataatiin hin jaarranne akka moonni itti haajamni akka goonu ni qabna. Hin qabnu. Waa qabna. Hin qabnu. Mana jannataa irraa achi kaayyannu hoo akkam goona gaa? Akkam goonu ni jira? Warra achi hin kaayyanne Rabbi nu haa godhu. Amiin. Warra ol kaayyatu nu haa godhu. Amiin. Warra mana jannataa jaallatu Rabbi nu haa godhu. Amiin. Warra qallaa jaallatu Rabbi nu haa godhu. Amiin. Namni hunda Rabbi nu haa laafisu. Amiin. Balaa Rabbi nurra haa qabu. Amiin. Waliin nu haa qabu. Amiin. Waliin nu haa qabu. Amiin. Waliinii warra wal qabus Rabbi nu haa godhu. Amiin. Warra wal dheegees Rabbi nu haa godhu. Amiin. Warra wal jala yaa'u Rabbi nu haa godhu. Amiin. Warra addaan hin baane nu haa godhu. Amiin. Subhaana rabbika. رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. يا عزيز يا كريم يا الله. اللهم صل على محمد وعلى آله.